Akkuma takkaa yoo argan qabu sa'aatii ammaa kana keessatti waan takka maal isa qabaadhe si argadha. Ati erginaan jettu malee koo cadhisee ofii kan kooti. Ani oda torbee tokkooti midhaan hin nyaanne. Keessa kun bitanne gabaa dhufte jiratti na fuudhuutti. Akkamna gumaa fayyumaa hiriyaan qabumaa kan hawaasa kan dhiyeessaa. Inillee deeme achiin badee inillee dawwal waan takka namallee hin yaadatu. Yaa Rabbi ayi jaalala amma. Akan Sao minilanya halbiye girai gamane la rasana menere. Hello. Nagamo. Assalamualaikum. Akkam jirta? Ma badde? Baay'ee si yaadee ture waa'ee kan keessoo haasaa jiru bilbilti. Hamiin dandeettuu miiree duuba. Baay'ee si yaade lubbuu kiyyaa. Ati akkam naa jirta keessa koo? Urjii koo. Ibsaa jiru kootiiti barati. Maalirraa fagaattee? Yoo ati narraa fagaatte akkanatti hin tolle hin beektu. Aara maaltu na sobsiise? Yeroo sagalee kan keenya dhageenya nyaannumaallee gad naan liqimsa. Urjii koo. Ni beektaa keessa kan koo akkasiif mul'atu akkasiif cinqamu maalumaaf narraa fagaatte ati. Ani oda torbee tokkooti midhaan hin nyaanne. Keessa kun narraa hin fagaatessi malee waan hin qabu. Kunoo hanga ammaa midhaanii bishaan hin jenne. Urjii koo akkasi malee hin qabnu hin beektu. Maaf na shakkita? Anillee sin jaaladha akka lubbuu kootiitti. Garuu maaliif narraa fagaatte? Mee hanga narraa fagaatte kana maal akkasitti balleessinaaf himuu dandeetta? Beekuu barbaadan. Ibsaa jiru kootii beekuu barbaada waan ati narraa fagaatte naaf himime. Cufan na fide.
dhiyootan isin jedhe yaadattaa? Maali laata? Waa'ee qarshii moo? Lubbuu koo, urjii koo, ani qarshii osoo horrinaaf kennanii si dhoorgadha. Si dhoorgadha lubbuu koo, ibsaa jiru kooti si dhoorgadha. Maali gaafii ati na gaafattu malee siif ergaan? Maali atillee achitti dalagataa jirtaa miti? Ani hoo maaliif? Naaf hin kennine warri dhiyyootana naaf kennanillee warra keenya harmee tantuun barbaada jettee haajaa wayiitiif jetteet ni narraa akkasitti fuudhee ergeefi qarshii takkitti dungulla cabdu harkaan qabu amma. Midhaan nyaadhu dungulloo takkitti harkaan qabu lubbuu koo. Urjii koo. Maali nan beektu osoo qabaadhaa isa dhorkamidhaan. Gaafa duraa maali waadaa seef gale lubbuu koo. Doolcha takkitti harkaa qabu horillee naaf hin kennine lubbuu koo. Ibsaa koo mee naaf hin maal jechuu barbaada? Homa takkaa yoo argan qabu sa'aatii ammaa kana keessatti waan takka maal isa qabaadhe si argadha. Ati erginaan jettu malee koo cadhisee ofii kan kooti erguu danda'a. Siif erguu danda'a lubbuu koo. Osoo qabaadhe. Waan takka harkaan qabu amma. Dhiifama. Lubbuu koo. Kolfannaa qabee baqatummaan naa dhufte jennaan kan dura akkasitti ciisee biraa kennuus. Lubbuu koo. Qoy. Sagalee wanti dhaga'amu. Dhufte jirattee lubbuu koo.